هذه اختك عاقبة عمرها تحت، ما لعوستني. قولي لها خلها تطلع برا بيتي. تبى تشتغل خلتي لش، ما تبى تشتغل خلها تطلع برا. تبى تموت خلها تموت برا بيت انا، ما تموت داخل بيت انا. قولي لها، لان انا تعبت. بارحه وديتها عند الدكتور، دافعه 500 درهم عند الدكتور. وديتها 500 درهم، 500 ريال يدفع حق الدكتور. انا بعد شو اسوي اكثر عن شي؟ لعوزتني. انا الحين انا ما اباها. وعوه انا ما اباها، خلها تروح برا. انا ما اريدها. انا عندي الحين خدامه، واليوم في الليل بتي خدامه ثانيه مالي. عندي 2 خدامه، يعني تسليمه انا ما اباها. قولي لها. Akkuma argitan jechuudha. Akkuma dhageettanii qaallittiin kuni ofii of darbitee obboleettiin kee lafaan of dhooftee ani dadhabeetiin jira halkan mana yaalaa geessee birrii 500 fixeetiin jira jettee jirti jechuudha. Ijoolleen keenya jechuudha yoo haalli mana san keessa jiru isinitti ulfaateetiin jedhe isin immoo ofii keessanii of miidhuu hin yaalina. Of miidhuu hin yaalina. Bakki sun bakka badaa yoo ta'e bakki gaariin biraa hin jira jechuudha. Bakki gaariin biraa hin jira jechuudha. Mana san jijjiirachuu dandeessan. Iddoo nagaa isin gahuu danda'a. Rakkoon mana san keessa isin mudatu isinirraa hafuu danda'a. Isin immoo akka waan dhumni jireenya keessanii mana san keessa ta'e mana san keessatti lubbuu keessan of baasuuf of miidhuuf warri yaaltan hedduutu jira jechuudha. Bifa aariitiin akka waan dirqama isin bittee wayii isin hin binne bar dirqama hin qabdani. Isinii ta'uu baate taanaan manni sun mana biraa jijjiirattanii hojjechuu dandeessan. Maaliif mataa keessanirra rakkoo ga'uuf biyya namaa keessatti mana namaa keessatti ati kuftee cabdee hadha akkanumatti gadi si baastee si darbitee kun onarraa adeemtu ani hin barbaadu. Ani hojjettu lama qabaa jetti kun akkas jechuudha. Ati yoo kuftee yoo cabde waan barbaadde yoo taate isaan oloota gibbii san keessaa gadi hin bahin kabira 2-3 fidatan jechuudha. Isinoo kana yoo laaltan maaltu isinitti dhaga'ama? Yeroo baay'ee jechuudha. Oduma hojjettanuu uf qusadhaa waan jedhu oduma hojjettanuu uf qusadhaa. Ijoolleen baay'een keessan odoo ani isiin hojjedhu naan hin jedhinuu an hunda isii keessa deemee qotee qulqulleessaa oola. Bakka isiin hin beeyne bakka isiin beeytu ka jettan hedduu keessantu jira jechuudha. Gaafa isin odoo kana gootan miidhamtanuu odoo kana harkistan miidhamtanuu waan isin ulfaatu waan humna keessaniitii olii anaaf jettee miidhamte. Anaan jettee tamana yaalaa isin hin geessine hedduu jira jechuudha. Egaa dhukkubsattee narraa gadi bahi jettee kabiraa ol dabarsitee isin jala dabarsitee fidattu hedduu jira jechuudha. Kanaaf haga mana namaa jirtan of qusadhaa mataa keessan eeggadhaa waa hunda caalaa. Kanaaf ijoolleen keenya of miidhuuf akka waan dhumni mana san keessa ta'e akka waan mana biraa mana san malee mana biraa hojjechuu hin dandeenye rakkoo mana san keessa jiru laaltanii ka ofii keessanii miidhaa ofirraan geettan hin jira jechuudha. Ijoolleen gariin gaafa isaanii wal loltan warri midhaan hin nyaanne hin jirtan jechuudha. Gaafa sana eenyu ka miidhamu si'i malee isaanii miti. Isaan maal keeti haadha abbaa keesseeti moo naa nyaadhu naa dhugina jalaa miidhamta akkasiin jedhu akkasii miti dubbiin. Kanaaf ijoolleen keessan keenya jechuudha. Of eeggataa waan gootan irratti waan hojjettan irratti of yaadataa deemaa malee akkuma argitan ka aartanii fooqirra of darbitan ka maal taatan hedduu keessantu jira jechuudha. Miidhaan kun eenyu ragaa siman ragaa jechuudha. Mata makeetiin ragaa malee isaan dantaata akka hin qaban jechuudha. Kanaaf ijoolleen keenya of eeggadhaa. Akkuma kana jechuudha kun gaafati waa aarte gaafati waa si aaran gaafati waa taate akkuma kana gasi darbanii alatti kun viidiyoo suuraa baas hin barbaannu siin jedhan jechuudha. Kanaaf ijoolleen keenya of eeggataa. Of eeggataa wanni nama tokko ragaa sirrallee akka ga'u beeki. Kanaaf jechuudha sirrii miti wanni akkanaa yoo bakki sun isin ta'uu dide jijjiiradhaa malee furmaata barbaadadhaa malee of miidhuu hin yaalinaa jechuudha. Of hin miidhinaa. Kanaaf ijoolleen keenya of eeggachuu qabdanii haga mana namaa jirtan manni namaa akkuma argitan kana jechuudha. Tokkuma hundi isaatu waliin fakkaata jechuudha. Haa amalli isaanii garaagarummaa qabu malee kanaaf of hin miidhinaa isin jedha hangama kiyyaa maaliif jennaan boru ati waa meeqas eeggataa nama waa hedduu dalaguu danda'u nama waa hedduu hojjetuu danda'u. Hadha mana namaatiin yoo of miite mana namaatiin yoo cabde mana namaatiin viidiyoo si cittee tana mee akkuma argitan amma kun jechuudha. Miidhamtee jirti akka lafa dhoofteetiin hin jette duyda isii hidhattee jechuudha. Ati gaafa duydi kee mana namaatiin si cabe taa'umaafuu akka hin dandeenye hojjechuufi miti kaatee dhaabachuuf
akka nama si barbaachisuun beeytaan haga fayyaa qabdan fayyaa keessanii irratti hin qoosina. Wallahi fayyaa keessan irratti hin qoosina. Kanan isin jedha ijoollee keenna maaliif haga dandeettan ofii keessanii biyya namaa keessan lafaan of dha'uu miti. Tasumaayyuu akka gufuun akka gufattaniyyuu qotteen keessanuu sanirraa buqqaane of eeggadha. Dhugaa isin jedha wallahi maaliif yoo fayyaa qabaatte hojjettee fidde yoo fayyaa qabaatte of jijjiirte yoo fayyaa qabaatte jechuudha wanti hunduu kasi bareeda. Kanaaf fayyaa keessan eeggadhaa irra caalaa of miidhuuf hin yaalinaan isin jedha obboleeyyan kiyya. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh.